Tiyyaafin ballama seenuu deema har'a. Lubbuu tiyyaafin ballama seenuuf deema. Subhaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota amaanaatti bakka jirtan uummata qashtii jira jirtu baga jiraattan isiniin jecha, akkasuma warri amantii biraatti shama harka fuune, obboleen kiyya hunda keessanuu salaamtaan tiyya to'an irraa kaate bakka isin jirtan isin haa dhaqqabdu isiniin jecha. Welcome family, baga nagaan dhuftanii. Warri mana kanaaf haarawaa taatan like, subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jaa. Warri family keenya taatan ammoo like godhuu hin dagatinaa isiniin jaa. Family, arra maaliin qabadee isinii dhufe? Arra ta duriin adda. Oh my God, arra wantaan qabadhee dhufe ta duriin adda. Family, lubbuu tiyyaa wajjiniin wal looluu deema arra. Dhugaan isiniin jaa, arra nafsee tiyya wajjin wal looluuf deema. Haasawallee isinitti hin dheeressu, daqiiqallee isinitti hin dheeressu jechuudha. Arra lubbuu tiyyaa wajjiniin ballama seenuu deema. Wallaahi akkuma dhugaatitti lubbuu tiyyaa wajjin ballama seenuu deema arra. Maaliif ballama seenuu deemtoo kannaan jettan taate? Family, eegaa live dhiise kana nan badi yoo jettanii, nan badi yoo jettanii, nan badi yoo jettanii, bakka harka na dhukkubi hangasumatti. Wallaahi osoon kaameeraa qabu, wallaahi hedduu takkan badi hangaa live dhiise kana. Saniifuu maaliin godhu deemni beektanii? Lubbuu tiyyaa wajjin ballama ifiif seenuuf deema. Maaliifin ballama ifiif seenuuf deema? Arra guyyaan guyyaa meeqa obsaan? Guyyaan guyyaa meeqa? Sa'aatiin tun sa'a 5:20 halkanirraa jechuudha. Guyyaan irraa kun ammoo guyyaa 16. Guyyaan irraa kun, yaani halkan ammaa kun halkan 16ti. Yaani sa'a 6, amma sa'a shaniif wayii, sa'a 6 gisa taane halkan 17ti taane jechuudha. Ji'a tokkoof lubbuu tiyyaa wajjin ballama seenuun qaba. Ji'a murteesse wallaahi. Ammaan tana jiini kun dhumatee baatii taan guyyaa 16 oollee halkan 17 baatiin tiyya naaf dhumatte jechuudha. Akkaan ani murteeffadhetti ji'a tokko nafsee tiyyaaf. Guys, wallaahi jidduutti harki hedduu na dhukkube kaameeraa qabuudhaa fi saniifuu maaliin godhuu qaba? Maaliif akkaan ballameef seenu isiniif himaa. Tokkoffaa, lubbuu tiyya seeraan eeguudha. Hirriba kiyya seeraan rafuu qaba. Lammaffaan, salaata kiyya subiirraa salaata shanan tokko kan hin qadaan goone, salaata shanan kiyya sa'aatiin eeggadhee salaatuun qaba. Sadaffaan, dalagaa madaamii dhukkee irraa kaasuun qaba. Dalagaa tiyya yaani seeraan dalaguun qaba jechuudha. Time kiyya hin balleessu, bakka bilbilaa fi tana tanarra time kiyya balleessuu hin qabu. Murtee tiyya tun dhageessanii, tun murtee tiyya jechuudha. Time kiyya balleessuu hin qabu. Shabakaa irratti haa ta'u, bilaash taa'u, bakka yeroodhaan akkaan dalaguuf. Tan biraa jechuudha. Family, tan biraa waan isin hin himnes ni jira. Mee gaafaan ji'a san xumure isiniif haa himu tan biraa. Hayyee, amma lubbuu tiyyaaf ballameesi ifiif seenuudhaaf viidiyoo tana waraabuu jira. Wallaahi, wallaahi, wallaahi jechuudha. Wallaahi viidiyoo qabuu dadhabee, wallaahi kaameeraa qabuu dadhabee, harkina dhukkubee, wallaahi ballama rabbii ifiif seenuun qaba jee murte. Ji'a tokkochaa kanatti jijjiirama tokko fiduun qaba waa hundarrattu. YouTube kiyyallee seeraan viidiyoo irra gadhiisuun qaba. Dalagaa tiyyallee seeraan dalaguun qaba. Lubbuu tiyyallee seeraan rafee seeraan jireenya mataa kiyyaatillee jiraachuun qaba. Dalagaa tiyyallee seeraan dalaguun qaba. Time kiyya fayyadamuun qaba. Shabakaa laaluu qannasuun qaba. Yaani bakka jirami nan badii, dhugaan isiniin jaa, hedduu takkan badii hangaan live dhiise kana. Bakka anumaa yaani tun anumaa hangaan ifiin takka hangee, dhugaan isiniin jaa, hedduu takkan hanqadhee hedduun badii jechuudha. Shabakaa malee ijaa gurran qabu. Halkan irraa za'a 9, za'a 10 fadhattee rafaa. Ganama za'a 11 fadhattee rafaa. Za'aa maleen hirribaa ka'aa. Bakka jireenya kana jiraa miti, hedduu takkan badi. Nan badi bakka. Akkasumatti jidduutti nassachaan jira uummata, shabakaa bilbila qabuu dadhabee. Akkasumatti family, hedduu takka TikTokuma keessa, bakka miidiyuma kanarra shabakuma olumaa ga fiiguu, viidiyoo gadhiisuu, viidiyoo YouTube kiyyarra akkasi. Family, viidiyoo YouTube kiyyarra gadhiisuu dhiisee, live seenuu dhiisee, hirriba kiyya seeraan rafuu dhiisee, bakka nafsee tiyya wallaahi nyaadhee dhugullee dhiisee, bilbila malee ijaa gurran qabu, dalagaa tiyya seeraan, yaani halkan waan hin sa'a malee rafuuf ganama seeraan hin ka'u. Amma garuu murteesseen jira gaa. Yoo namni siin loolu hin jiraanne, mataa yoo wanni sodaattu hin jiraanne, mataan keessu sodaadhaa miga. Amma mataa kiyya sodaachuun murteesseen jira. Saniifuu ammuma armuma ballama Rabbi seenuu qabu jechuudha. Amma ammaan tana viidiyoo tana waraabee qoteetumaan hirriba kiyyatti qabu jechuudha. Amma arrafaa ammumarra ganama ganama sa'a meeqattiin kaa? Za'a 1 ka'uun qaba, ganama za'a 1. Garuu akka dalagaa tiyyaatti ganama sa'a 4ttiin ka'a. Ani immoo nafsee tiyyaaf ballama waan seenuuf deemuuf ganama za'a 1ttiin ka'a jechuudha. Isin galee ganama za'a 1ttiin ka'a. Amma viidiyoo kana xumureetumaan galee hirriba kiyya. Lax. Sammash Amaariffaan kunis narraa fuditi akkasii jechuudha. Amma mee akkam jaanii akkamittiin ballama akkaan seena. Wayyaa Rabbii kiyya. Waaniin amma dhageeffadhe irran deebi'e. Hirriba kiyya seeraan rafuun qaba yoo dalagaa taate malee. Dalagaa tiyya seeraan dalaguun qaba. Dhageessanii, dalagaa tiyya seeraan dalaguun qaba. Uff, yaa Rabbii kiyyati na dandeessi. Dhageeffadhaa. Tokkoffaan hirriba kiyya seeraan rafuun qaba. Lammaffaa dalagaa tiyya seeraan dalaguun qaba. Salaata kiyya sa'atii eeggadhee seeraan salaatuun qaba. Bilbila kiyyarra taa'imii qisaasuun qabu. Yuutuubii kiyyarra viidiyoo gadhiifachuun qaba. Hanga Rabbi naa laaffise. Tanamma ballama seenu. Tanamma gaara godha yoon ballama seene. Yaani viidiyoo harka danda'uu fi danda'uu dhabuu jira. Ta biraa hangasuma. Yoon ji'a tokkicha kanatti waan hanga kana hir'ise jechuudha. Way ummii tiyya, maaluma seenerra yoon ji'a tokkicha kanatti hanga kana hir'ise. Ballamni Rabbiin haa qabu. Way har'umaan kasaare. Ballamni Rabbiin haa qabu. Ballama Rabbii seenee. Hanga kana godhuun qabu, fadhuun dadhaba, fadhuun dhiisa, dalagaa dhukkee irraa kaasuun qabu, salaata kiyya sa'aatiin salaatuun qabu, hirriba kiyya seeraan rafuun qabu. Baqa akkasi ballamni Rabbiin haa qabu. Ji'a tokkoof. Kalaas, hangasuma family akkasii. Warri mana kanaaf haarawaa taatan like, subscribe godhuu hin dagatinaa. Warri family kee taatan like godhuu hin dagatinaa. Wallahi harkina dhukkubii akkasii. Nagaan tura, bye bye.